Qabsura Sillaasee jireenya keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu uumama hundumaa sirnaa fi amalummaan uumee olaantummaadhaan kan hoogganu yaada qalbii amalummaa keetii fi nagaanii ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii yeroo mijatetti hojiidhaan sadii ta'uu keessanii argachuu fi qoratamee tokkummaa sadummaatti otoo hin makinii waaqummaan tokko ta'uu jiraataa bara baraa ta'uu keessanii nan amana. Yaadannoo maqaa keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu sadummaarraa ol yookaan gadi kan hin siqne waamicha maqaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan tokkummaadhaan jabaatee kan jiraatu waaqummaa amalummaa keessanii fi harka waaqummaa kan biqiltuu tolummaa kan ta'e arjummaa keessanii cuunfaa wayinii irraa akkan naa soortanii tajaajila keessanii gara keessanitti ni dhiyaata. Rifeensa mataa keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu dhagaa adiirra kan caalu gaaddisummaa kan amalummaa waaqummaa kan ta'e rifeensa mataa keessanii fi nagaa ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan kadhannaansaa harka fuudhaa keessan kan ta'e mootii hayyoota abbaa qabsuuraa danuu sadummaa keessanii barsiisee sagalee galataa sadan irratti dabaleessi gooftaa qondaaltotaa tokko jedhamuun icciitii sadummaa keessanii dhugumaanii mirkanaa'e. Mataa keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu fooniif lubbuu kan bittanii akka taatanii mijeessaa qindeessaa hubachiisee hangafa uumamtootaa kan uume qaama waaqummaa mataa keessanii fi nagaanii ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan gonfoo gaarummaa keessanii mataa Iyyaasurra kan keessanii namoonni waaqa maqaan sadii amalummaadhaan tokko jechuudhaan amananii maqaa keessanii mana qulqullummaa akka ijaaranii seeraatiyoo fuula keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu galanni gooftummaa keessanii arraba uumamaa hundumaa kan dubbatamu yommuu ta'u ija uumamaa hundumaa dura kan dhokate fuula keessanii fi nagaanii ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan uumama hundumaa olaantummaadhaan bituu keessan irratti ka'uudhaan ani dukkana diiyaabiloos garraamummaa keessan keessaa bahee waldaa ergamootarraa yommuu addaan ba'etti akka bifa keessanii fi fakkaatti keessanitti nama uumtanii bakka isaa buuftanii galanni ulfinni isinii fi haa ta'u bara baraan. Nyaara keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu gidiraa hedduu naasuun hamma itti dhufutti isa didaa kan qoratanii nyaara keessanii fi nagaanii ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan daaniyoon kan hin balleessine isin galmeewwan qulqulluudhaa'u arjummaan keessanii guyyaa murtee sanatti ibidda gahannamii diigee raammoo si'ool balleessee bilisa kan hin ba'e na haa taasisu. Ija keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu ija koo kan uumanii ija keessanii fi nagaan ni ta'a. Jalqabaa fi raawwata kan hin qabneedhaa'u yaa qulqulluu sadanii ibidda aneessu ogummaa keessan keessaa namummaa kootii fi soorata ala namummaa kootii fi uffata jirbii adii naaf haa ta'u. Gurra keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu kan dhaga'u balbala kadhannaa garraamummaa kan ta'e gurra waaqummaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan aduun sadummaa keessanii uleewwan Yaaqoob irraa ni ife waan ta'eef ijoollee cuuphaa kakuu haaraa fi hoolaa Laabaan warra duraa fi lagni bishaan isaan keessaatii dhuganii fakkeenya guddaadha. Areeda keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu otoo hin uumin duraanii ifa isaanii kan turanii areeda keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan raayyaan isaanii gaddaa fi gadadoo kan ta'ani mootota addunyaa kana harkaa kan oolchaa ibidda hinaaffaa kan keessaa boba'u raammoon hamee kan keessaati foccu dacheen gahannamii isa dha'u funyaan keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu fooliin aarsaa galata isaaniiti kan hin tolu funyaan keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii ogummaan keessanii ogummoota keessatti kan beekamedhaa'u kan rakkatanii fi hiyyeessota irratti mana lubbuu kootii fi akka naaf mijeessuu fi yeroo ijaarsaatti hangafa ijaartuu kan ta'u kennaa akka kennuuf naaf ajaja.
hidhiiwwan keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu laboo baay'ee ibiddaa kan ta'anii hidhiiwwan keessanii fi nagaan dhiyeessaa. Yaa Qulqulluu Sadan arjummaan amala keessanii dhiifamaa naaf taasisaa. Abdii kanii dheebotee fi bishaanii diilallaa illee haa ta'u obaasuun otoo narraa jiru kana caalaas miillaan dhukkubsataa deemee daawwachuu danda'u otoon qabu amantiin koo hojii gaarii irraa fagaatteetti yoo arjummaa keessanii naaf ergaa. Afaan keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu waltajjii nagaa kan ta'e afaan waaqummaa keessanii fi nagaa ni ta'a. Isin abaaboo gadaamii miidhaginaa amantaa tawaahidooti yoo yaa Qulqulluu Sadanii tolfamaa waaqessuu irraa dhugumaanii arjummaa keessaniin addunyaa isa dhufuu irratti gara Waaqayyoo isa dhugaa waaqessuutti waaqeffannaa koo naaf geeddara. Ilkaan keessanii fi Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu ilkaan foonii kan hin taane ilkaan keessanii fi nagaa ni ta'a. Tokkummaa amantaa tawaahidootii fi duumessaa fi bokkaa isaanii yeroo hojjettanitti dukkana kan golgame seerri seera sirnaa kan ta'e warra Yihuudoota wajjin wal dhabdee seerota keessaniifis bakka ishee gadi lakkiste. Arraba keessaniif yaa Abbaa Ilmaa Qulqulluu dubbiin hundumtiyyuu otoo hin dubbatamiin dura dursee dubbachaa kan ture arraba keessaniif nagaan ni ta'a. Yaa Qulqulluu Sadan teessoo waaqummaa keessanii teessoo mootummaa foonii kan sodaachisudha. Seera keessan irra yemmuu darbee fi abboommi keessanii yemmuu diigee adabbii isaaf malu fuula keessanii irraa argateera. Yihuudaa inni Galiilaas daandii du'ootaa irra deeme. Jecha keessaniif yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu cancalaa laboo baay'ee ibiddichaa kukkutee caaluma kan jechisiisu jecha keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa Qulqulluu Sadan bu'aa addaa daldala qaxalee waan taatanii fi qulqulloonni dandeettii isaanii kan ta'e Hafuura Qulqulluudhaan yeroo dhalatan irraa caalaa Phexros yeroo gaabbiidhaan dhalatetti bantuu mootummaa samii fuudhee amantoota ari'achaa kan ture Phaawulos barsiisaa wangeelaa ta'e. Hafuura keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu uumama jiraattota ta'anii hundaa fi lubbuu kan ta'u hafuura keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa Qulqulluu Sadanii gootaniidhaaf yoo keenya balbala lubbuu kootii dhiifamu cubbuu kan ta'u dhiiga itti naa facaasaati. Dhiigni beelladootaa waaqeffannaa waaqa tolfamaa akka bu'aa hin qabne dursee hubadhee hiikeen jira. Laagaa keessanii yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu waa'ee gaabbii gadi fagoo fi dubartoota gaddanii dhiiga kan ta'e laagaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa Qulqulluu Sadanii garraamummaatiin badhaadhaa waan taatanii fi garraamummaa keessan keessaa na hin baasinaa. Garraamummaa keessan keessaa yoo na baaftan Mikaa'el areedee dhufee foon koo argachuu ni danda'a ree? Yookaan Gabri'eel koochoo isaa balali'ee lubbuu koo fi jireenya keenyuu ni danda'a ree? Murteessuun kan keessanii duwwaadha malee. Saggoo keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu saggoo Addaamin kan uume saggoo waaqummaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa Qulqulluu Sadan arjummaa keessaniin humna keessan irraa humna na hirmaachisa. Foon kootiin xaafarii yookaan samiirraa aduun bakka dhaabbatutti ajajaa dursee lafarraa kan ture Iyyaasuun samiirra kan jirtu aduu humna arjummaa keessaniin dhaabuu danda'eera. Gateettii keessaniif yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu hundi addunyaa kana baatan gateettii keessaniif nagaan ni ta'a. Yaa Qulqulluu Sadan daandii muka yabala Nohii fi bishaan badiisaa irraa eeguudhaan kan isa baastanii daaktuu jabaa Nohii ceesisee isinidha. Yaa Waaqayyo Waaqni nama ta'e namnis Waaqa ta'e. Wal fudhachuudhaanis tawaahidoon teessoo keessan irra taa'e. Yemmuu argitanitti Suraafeliif Kirubeelii miilla isaa tawaahidoo jalatti sagada. Hayyama isaatiin isaan uumeeraati yoo. Nagaan koochoo keessaniif yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu gidduu galmeessaa fi guutamaa daangaadhaan hanga daangaatti diriiranii kan argamanii daaktuu koochoo keessaniif nagaan ni ta'a.
yaa qulqulluu sadanii diinni bifa jaarsummaan yookaan haxxummaadhaan akkasumas waraana jecha anarratti yommuu banu dhaabbachuu akka inni danda'utti hiriira lolaa kan ta'e kadhannaa na barsiisa. Nagaadhaan yaa Abbaa, Ilmaa Hafuura Qulqulluu kitaaba akkuma dubbate beekumsa nama sammuun ergameedhaan qoratee kan bira gahuu hin dandeenye addunyaa dursee ulee hangafummaa kan coccobse dugda keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan amulummaa tokkummaa keessanii addunyaa dura kan ture har'as kan jiru bara baraan cimee kan jiraatudha. Alaa fi keessaan ijaaramee kan jiru namummaa diigamuu irraa naaf oolchaatii iddoo buufata keessanii godhadhaa. Qooma keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu magaalaa gorsaa mootummaa kan ta'anii qooma keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan yaa bala samii waan taataniif ergamoonni daabiloos hinaaffaa fi haxxummaanii na balleessuuf yommuu ana faana bu'anitti dursee ta'anii Israa'eloonni galaana liqinfamuu akka oolchitanii galaanni jaalalaa arjummaa keessaniin humna fayyisuu keessanii anarratti ni mul'ata. Dugda keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu iddoo aara galfii tajaajiltoota tolootaa keessanii kan ta'e dugda waaqummaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan laphee Iyyaasuu irraa kan burqanii bishaan dhangala'eedha. Kanaafuu foonsaa fi lubbuusaa isin irraa bulte ni eegdu ni gargaartus. Akka abbaasaa Abrahaam gara dunkaanaa hin ilaalle boojuu irraa kan ture akka Daani'el foddaa isaa banatee gara Yerusaalem akka ilaaluuf hin heeyyamneef. Harka keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu Addaamin kan uumanii harka waaqummaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan yaa uumaa koo yaa mootii koo arjaa tikseen koo isinidha. Hangafaa raajotaa qondaala Israa'el raajicha Museen seera erga barreessee booda kitaabni barsiisaa Awusee sadummaa keessanii na barsiise. Yohaannis walde Negorgaad daandii galataa keessanii natti argisiise. Achi irraas na geggeesse. Sarbaa keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu sarbaa Addaamiin kan jabeesse sarbaa waaqummaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan murkii fi lola handaara addunyaa gamaa kan balleessu isinidha. Warra gaddanii fi jabeenya isaanii kan taate qalbii jijjiirannaa gaabbii galmee yaada laphee kooti irratti naaf kuusa. Mootummaa keessanii fi ija koo keessaa kan burqu imimmaanii akkan galtu jaalala keessanii fi nama kan gammachiistanii jaalala tokkummaa naaf kenna. Ciqileewwan keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu hidhaa humna dukkanaa kan ta'e hidhaa diiyaabiloos kan kute kan dadhabsiise ciqileewwan keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii dadhabbii malee oomishtoota arjummaa waan taataniif sanyii keessan dhiifamaa amala keessan jaalala qamadii irreewwan keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu samii fi lafaa taayitaa hin qoratamneen kan gitu kan socho'us irree waaqummaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii hiyyeessichi Alaazaar balbala Nanawweetti kufee dhiphinaa fi kajeellaa kennaa yeroo kadhatetti dureessichi akka itti qoosee fi jaalalli qarshii kan isaa gowwoomse uffata moofaa dureessichaa ooftoo anarraatii baasaatii kennaa kuttaa jirbii haaraan miidhagsaa. Barruu keessanii fi yaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu addunyaa kana akka hanqaaquutti kan baatu barruu waaqummaa keessaniif nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii addunyaa dura kan turanii ammas kan jirtanii bara baraanii sadummaaf tokkummaa keessanii jabattanii kan jiraattanii isin duwwaadha. Eeliyaas bokkaa raammoo tokkotti illee quubsitu akka hin argamnee fi ooyiruu irraa yoo dhorke iyyuu isin immoo ooyiruu laphee koo irratti bokkaa nagaa keessanii naaf roobsaa.
Quba harka keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu qeensa keessanirraa addaan kan hin baane quboota harka keessaniif nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan galmi amalummaa waaqummaa keessanii diinagdeensa kan itti hin hir'anne qabeenya kan hin dhumnedhaa'u balleessaan cubbuu isaa fayyina irratti erga isa kuffiseetii booda Addaamiin yeroo duroomsanitti ergamoonni samii kanaan dura dandeettii hin argine argani. Kanaafuu ergamoonni tajaajiltoota namaa jedhamani. Cinaacha keessa ilmaa fuula qulqulluu uffanni warqee kan isa hin barbaachisne cinaacha waaqummaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii haa ta'u malee amalummaa isaanii kan nama sodaachisu, kan nama ollachiisu, kan dhokatee uffata calaqqisiisaadhaan kan golgamedha. Qulqulleessaa daandii kan jedhame Yohaannis cuuphaan kan qulqulleessee daandicha hin mul'anne gooftaa daandiiwwanii isa ta'e wangeela mootummaa keessanii Qeerloos kan irraa adeemee daandii arjummaa na haa barsiisu. Garaa keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu garaa uumama keessan hundumaa kan uume garaa hin qoratamne garaa keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanee seera Aariyaam irraa kan jiru teessoo keessan irraa otoo jirtanii addunyaa irratti guutuudhaa'oo orma irraa gorsa kan hin barbaanne amalummaa waaqummaa keessaniin otumaa ol gubbaa samiirra jiru bu'uura addunyaa kana ni qorata ni lakkaasi hundee dachee kana baatee achi gubbaa samiirra ni jiraata. Yaada qalbii keessaniif yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu xinxaluudhaan garaagarummaa kan hin qabne yaada qalbii keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii Addaam nu keessaa akkas tokko ta'e jechuudhaan akkuma dubbattanii hunda saganni tokko isiniif ni ta'a, ni sagadama, ni uggumama. Yaa Waaqayyo faaggaan sagalee mootummaa keessanii waltajjii irraa yemmuu dhaga'ametti jeequmsi Sabaariyos calluma ni jedhe. Dambaliin obomboleettii isaas ni bade. Kaleewwan keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu jireenya qaamaanii walqixa kan ta'anii kaleewwan keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan isin qaamaan sadii keessanii qaamni tokko waaqni sagalee dhiifama namaaf taasisuudhaa fi addunyaa yeroo daawwatetti abdii abbootiin karaa dubroo Maariyaamiin ni raawwatee fi faajiin bilisummaa kan ta'e fannoonis waltajjii qaraanuu irratti ni dhaabame. Yaada qalbii keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu yaada gaariidhaan arjummaan kan beekame yaada qalbii keessanii fi yaa qulqulluu sadan nagaan isiniif ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan lafee kaalaadiyoon caala kaaraniin kan filate Abrahaam sadummaa keessan sirriitti erga addaan baafatee booda dunkaanicha irraa gara bahaatti namoota sadi akka argee dubbate. Sadanuu keessaa tokko irraa dhaladheen si fayyisaa kan jedhe sagalee waadaa fudhate. Garraamummaa dhiifamaa keessaniif yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu keessa amalummaa keessan irraati kan maddu garraamummaa dhiifamni keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii abbaa hojii gaarii ta'uu keessanii qabsuura hojii gaarii na gonfachiisa. Qabsuura isaanii keessaati akkan qabsuuru hirmaadhuu fi gara isaanii yemmuu deemetti Teekla Hayimaanotis caba laphee isaaniirraati naaf hin laanneeti yoo mudhii keessanii fi abbaa ilmaa fuula qulqulluu hidhannoonsaa teeba arjummaa kan ta'e mudhii keessanii fi nagaan dhiyeessa. Yaa qulqulluu sadanii waaqummaan keessanii akka waaqa tolfamoo kan hin taanedha. Waaqummaa amalummaa malee yaa Waaqayyo mallattoon arjummaa keessanii gara murtee isaa dhugaatti qajeelchee nama geesseera. Yaa abbaa aarsichaa kan ta'e Abrahaamii fi aarsaa ta'ee kan dhiyaatu Yisihaaq iddoo aarsaa akka ga'anii fi adeemsa guyyaa 3 adeemee fi akka qophaa'anii fi gargaare. Hojjaa keessaniifis yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu ijaan kan hin argamnee fi jireenyi isaanii qoratame kan bira hin gaamne hojjaa keessaniif nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii ifa
isa samii oomishtoota waaroo adii ta'uu keessaniini arjummaa keessanii qaama koo kanan ittiin golgu uffata wareegamummaa naaf haa ta'u. Hangafa wareegamtoota Isxifaanos kan ta'e haguuggoota kanaaf wareegamummaa uffachuu ibidda qaama koorratti uffachuu fi hin dandeenye waan ta'eef. Jilba keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu jilba uumama kee hundumaa kan jilbeeffachiisu jilba keessanii fi nagaan ni ta'a. Jilbi keessanii deeggaraa dabalataa kan hin barbaachisnedha. Yaa qulqulluu sadan yaa Waaqayyo anaan tajaajilaa keessanii amanamaa fi jaallatamaa na taasifadhaatii akka ergamtoota keessanitti na leenjifadhaa. Harka namaatiin bitamuu na baraaraatii taayitaa bituu danda'u na gonfachiisa. Miilota keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu Addaamiin daawwachuu fi jannata keessa kan deddeebi'an miilota keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii uumama Addaamiin Hewaan isa waan ta'eef boojuu moototaa irraa bilisa baasuu kan danda'u humni keessanii soba warra mortuu ifatti baaseera. Arxeemsii fi Zeewus irratti ija kan ba'e soba waaqaa tolfamaa fi hundeen mukaa cubbuu kunoo ni bubuqqa'e. Koomeewwan keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu ifa kan uffatanii koomee keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii ashuura kan kaffalchiisuu fi hangafa qaraxxootaa suni kan balleessuu fi qarshii harka 4 kan kaffalee qabeenya isaa walakkaatti hiree warra dadhabdootaaf kan kenne akka Zakkiyoos carraa gaarii arjummaa keessanii fi arjummaa garraa'ummaa keessaniin garraa'ummaa naaf ni kennaa na barsiisa. Faana keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu daandii ifaa irra kan adeemu faana keessanii fi nagaan ni ta'a. Yaa qulqulluu sadan qabeenya hin mul'anne arjummaa keessanirraa na hin dhabsiisina. Dugda kan ta'e qabeenya arjummaa keessanii fi waan badeen yemmuu anarraa fudhatanii waa'ee kootii fi guddisee kan gadduu fi kan bo'u namni gaariin akka abbaa Yisihaaqeen yookaan Isreeni gonkumaa hin argamu. Quba miilla keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu dheensa miilla keessanii fi wajjin raawwatee kan gargar hin baane walii ta'ees kan jiraatu quba miilla keessanii fi nagaanii haa ta'u jedha. Yaa qulqulluu sadanii dadhabbii kan inni hin qabne humna keessanii mootota Baabiloon caalaatti kabajni tokkicha raajii keessan ololii akka jedhu kan godhedha. Namoonni Lisxiraanis aarsaa qalmaa dhiyeessanii fi hanga jedhamutti duuka bu'oota isin filatanii fi sagadanii. Dhaabbannaa qaama keessanii fi yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu kan hin qoratamne dhaabbannaa qaama keessanii fi nagaanii ni ta'a. Yaa qulqulluu sadanii fedha keessaniin addunyaa argamsiisuu malee isin irratti addunyaan hin jiru. Yaa Waaqayyo waa'ee abbaa keenya Addaamii fi isin keessaati qaamni tokko Waaqni sagalee foon uffate akka xusi irraa dhiphinaa keessummeessee fudhachuu isaatiin hooyisaayinaa Aariyaam irratti jedhamuun tokkummaan ni galateeffamu. Bifa keessaniif yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu kitaaba keessatti akka barreeffamee koorniyaa kamiifiyyuu raawwatee addummaa kan hin qabne bifa keessaniif nagaan dhiyeessa. Yaa qulqulluu sadanii ganticha Aariyoos amolummaa tokkummaa keessan yemmuu addaan qooduuf yaaletti dheekkamsa keessaniif haaloo bahuudhaaf akka inni badeetti ijaan kan hin argamne laa keessanii morma isaa cicciraati akka badu taasif. Sadummaa keessaniif yaa abbaa ilmaa fuula qulqulluu anaan tajaajilaa keessanii sadummaa keessanii bakka sadummaatti nama amanuu na taasisa. Yaa qulqulluu sadanii ifa sadummaa keessanii kan gonfattanii cinaacha qaama koo hundumaa sadummaa keessanii fi tokkummaa keessanii kan keessanitti ibsaatii Yordaanosti naaf taasisa waan ta'eef laga Yordaanos ragaa in barbaaduuti. Abbaan waa'ee mucummaa ilmaa isaatiif ragaa ni baha irratti bahe gara gaara Taaborii
hin ilaalu, ani mataan koo gaara Taaborii ta'eeraatiyyoo. Yaa qulqulluu sadan, yaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, amalummaa keessan irraa kan argame uffata amalummaa ogummaa kan uffatanidha. Ilma mootichaa kan ta'e maqaa Iyyawaaroo uffatu keessanii fi irratti barreessaati. Yaa qulqulluu sadanii, mootonni addunyaa erga mo'anii booda gara duumessi afurri duumessa'eetti lubbuu kan gammachiisu bishaan jireenyaa gamoo mana qulqullummaa isaa carraa isaa keessanii maddisiistani. Warra gaarummaa dheebotanii fi bishaan gaarummaa burqisiistaniittu. Keewwata kananii dhiyeesse yaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, keewwata 47tti kan qoodame galata harka fuudhii kanan isinii dhiyeesse gatii tokko oolmaa dachaa kan kaffaltanii waan ta'eef fuula amalummaa keessanii irraa kan nama gammachiisuu fi qumuduun kan itti daanoome fuula dhiifamaa naaf kennaa. Qulqullootaa fi kan qophaa'ee ardiilee kurnanii irratti taayitaa naa kennaate na muudaa. Yaa qulqulluu sadan, anaan tajaajilaa keessanii qorumsa foonii fi qorumsa lubbuu irraati na oolchaa, na baraaraa, mootummaa keessanii na dhaalchisan bara baraatti. Ameen. Yaa Abbaa keenya samiirra kan jiraattu, maqaan kee galateeffamu, mootummaan kee dhufu, jaalalli kee samiirra akka ta'e akkasuma lafarras haa ta'u, kan nu gosoota keenya irraa nu kenni, akka keenya nu dhiisi, nu soora kan dhiifatamu akka goonu, qorumsaatti nu galchin, hamaarraa nu oolchi malee, mootummaan kan keeti, humnis galeensa bara baraatti. Ameen. Nagaa ergamaan Gabriel qulqulluutiin qulqulleetti haa gifti maaraa, nagaa siin jenna. Yaada kee dubroodha, foon kee dubroodha. Yaa haadha Waaqayyo mootichaa siif galanni haa ta'u. Ati dubartoota hunda keessaa filatamtee kan eebbifamte, firiin gadameessi keetii kan eebbifame gaammadii. Yaa ayyaana qabeetti Waaqayyo si wajjin jira. Jaalatamaa ilma kee gooftaa keenya qolcha keenya Yesuus Kiristoos irraa araara dhiifatamu nuuf kadhadhu. Cubbuun keenya kan irraa gamu hanga bara baraatti. Ameen. Kennaa Waaqayyo Abbaa, arjummaa Waaqayyo Ilmaa, tokkummaan Hafuura Qulqulluu kadhaan haadha keenya maarami. Eegumsa argamoota Waaqayyoo jaalalli qoboota isaanii wajjin haa ta'u hanga bara baraatti.